ሼክ መሐመድ አሮሌ ይሄንን ፕሮግራም ሊከፍቱልን በቁርአን ወደ መድረክ እየመጡ ነው። አላሁ አክበር በማለት እንቀበላቸዋለን። Namni deemaa dhufe hafuuratti daawwata. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan islaamaa kabajamtootaaf daawwattoonni dirree tana keessatti har'a wal geessan, ulamaa'oota keenya, abboota keenya gurguddoo akka Sheekh Muusaa, sheeka keenya, abbaa keenya Sheekh Muusaa Su'aalaa, akka Sheekh Ahmad Watar, sheekota biraatis, hooggantoonni biyya teenyaa ka biyya biraatis hundi keessan, barattoonnii fi dubartoonni hundi keessan kaasitti walitti dhuftan, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Imaama du'aataa ka biyya teenyaa Sheekh Amin Ibro, takbiir! Ani carraan kiyya taruma duraa tana illattuu lammata na deebisuu mooji, taruma duraa tanaan qur'aanaa wajjin isinii banuu wajjin salaamtaa isin gaafadha jeetiin salaamtaan isinii jalqabee qur'aanaan banuun daganne. Qur'aana rabbiitiin isin dhageessisa. Ni jaalattaniimi? Namni qur'aana rabbii jaalattume hundi keenya. Namni qur'aana hin jaalanne jira? Qur'aanaan rabbi si haa galchu. Baankii Raammis baankii qur'aanaan dhaabamte. Baankii Raammis ni jaalanna, ni utubna. Darasoonni kiyya, baankii Raammis irraa buuka ni baafatta? Mee namni buuka baafattu? Baankii Raammis irra citteeni bar. Darasaan xiyyaarree wajjin hageeffatteewu gayaadha. Naggaadoonni keenya, baankii Raamisitti galla. Baankii ribaarraa qulqullii ni jaalanna. Quraanaa dubbataami. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون، لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. الله أكبر، الله أكبر. Sheekh keenya Sheekh Muhammad Arrawlee, galatoomaa, ulfaadhaa, kabajaatu isinii mala. Sagantaan teenya gaa itti fufti. Kalama rabbiitiin erga banannee. Sagantaa teenya tana irratti keessummoonni kabajaadhaa warri asitti yeroo teessan gubdanii nu arkamtan kabajamaadha isinin jenna. Kabajamtuu aadde Roozaa Umar, itti gaafatamtuu itti aantuu pirezidaantii naannoo Harariidhaa, kabajamaa obbo Geetuu Wayyeessaa, itti gaafatamaa paartii badhaadhinaa naannoo Harariidhaa, akkasuma obbo Muhammaddiin Khabiir Husseen, itti aanaa bulchiinsaa godina Harargee Bahaa, akkasuma obbo Habtaamuu, itti gaafatamaa paartii godina Harargee Bahaa, kabajamoo obbo Habtaamuu, itti gaafatamaa paartii badhaadhinaa godina Harargee Bahaa, akkasuma magaalaa Maayaadhaarraa kabajamtuu Doktor Ifrah Waziir, kantiibaa magaalaa Maayaadha. Hundi keessanuu baga nuuf arkamtan. Keessummoonni adda addaa kabiraatilleen baga nuuf arkamtan. Sagantaan tun akka miidhagdu, akka bareeddu, akka haala kanaan nageenyi keenya eegamee, hayyamni guutuun baankii teenyaaf kennamee, naannoo tana keessatti akka feenetti beeksisaa dalagachaadha sagantaa jalqabaa naannoo tanatti akka godhamtu ka haala nu mijjeessee bulchiinsa naannoo Harariidha. Gubbaa kaasii hanga gadiitti galanni keessan guddaadha. Hawaasa bira harka kaayyattanii nu ulfaadha, bulchiinsa hawaasa. Itti aansuudhaan sagantaan teenya ክብርት ሮዛ ኡመር የሀረሪ ክልል ምክትል ፕሬዝዳንት፣ ክቡር አቶ ጌቱ ወየይሳ የሀረሪ ክልል የብልጽግና ፓርቲ ጽህፈት ቤት ኃላፊ፣ ክቡር አቶ መሐመዲን ከቢር ሁሴን የምስራቅ ሀረርጌ ምክትል ዋና አስተዳዳሪ፣ ክቡር አቶ ሀብታሙ የምስራቅ ሀረርጌ የብልጽግና ፓርቲ ኃላፊ፣ ዶክተር ኢፍራህ ወዚር የማያ ሲቲ ከንቲባ፣ ቀደም ሲል ያልጠራናቸው ከፍተኛ አመራሮቻችን ናችሁ። በመካከላችን ስለተገኛችሁ በባንኩ ስም እጅግ አድርገን እናመሰግናለን። እንኳን ደህና መጣችሁ። ከዚህ በማስከተል በፕሮግራማችን መርሃ ግብር መሰረት የአራት የድሬዳዋ፣ የሀረሪና የምስራቅ ሀረርጌ እንዲሁም የማያ ሲቲ የእስልምና ጉዳዮች ልዑካን ቡድን ሰብሳቢዎች ወደ መድረክ በመምጣት ይህንን ፕሮግራም በዱዓ እንዲከፍቱልን በአክብሮት ወደ መድረክ እንጋብዛችኋለን። ሁላችሁም አላሁ አክበር በማለት ወደ መድረክ ጥሪ እንድትሸኙልኝ በአክብሮት እጠይቃለሁ። አላሁ አክበር። Dura bu'oota majlisa naannoo Hararii, naannoo Direedawaa, kan godina Harargee Baatii fi akkasumatti illee Maayaa Siitiidhaa gara waltajjii tanaa dhuftanii sagantaa kana eebaan akka nuuf bantan gamanaan isin afeeraadha. Hirmaattonni ammoo Allahu Akbar jechuudhaan gamana akkanaaf gaggeessitan kabajaa ol aanaadhaaniin isin gaafadha. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Keessummaan kabajaa gizee as garagale nuti harka dha'uu hin qabnu waan taate jecha takbiirtaadhaan nuu simadhaa isiniin jenna. Kabajamaa, ulfaadhaa, Rabbi kabaja isinitti haa godhu. Allahu Akbar! የአራቱም መጅልስ ኃላፊዎች ወደ መድረክ እየመጡ ነው። ይህንን ፕሮግራም በዱዓ እንዲከፍቱልን ወደ መድረክ እየመጡልኝ ይገኛሉ። እነዚህን ዑለማዎቻችንን የመጅሊስ ኃላፊዎቻችንን ወደ መድረክ አላሁ አክበር በማለት እንሸኛቸዋለን ማለት ነው። Itti gaafatamaa dhimma islaamaa bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaadhaa itti aanaa jechuudha. Sheekha keenya Sheekh Aliyyi Ahmed itti gaafatamaa dhimma islaamaa naannoo dhimma islaamaa godina Harargee Bahaa Sheekh Ibrahim lamaan karaa waltajjii nu argamanii jiranii kabajamaa ulfaadhaa jennaani. Sheekha keenya Sheekh Ibrahim Mukhtaar. Kabajamoonni sheekotiin teenya nama lamaatu nurraa hafee itti gaafatamaa bulchiinsa magaalaa Maayaadhaa obbo Muhammad Ibrahim Sheekh Muhammad Ibrahimii fi Sheekh Abdusalaam naannoo Harariidhaatirraa jechuudha. Yoo as keessa jiraatan namoonni itti dhiyaatan nuuf gad dhiyeessaa karaa waltajjii aanuu dhufanii. Abbaa keenya abbaa gadaadhaa Ahmaddiin Mukhtaar karaa waltajjiidhaa itti nuuf dhiyeessaa yoo as keessatti argaman baga dhuftan jechuudha barbaannaa jiddumaanuu dogoggora gartee achi olii wajjin hariiroo waan hin jirre jecha nama jidduu tanatti dhufe quban qabnu waan ta'eef yoonii fi dogoggora uumne dhiifama isinin jenna akka ilmaan keessanitti karaa waltajjiidhaa kabajaan ulfinaan nuuf argamaa hawaasni immoo takbiirtaan naaf simadha Allahu akbar. Manguddoon teenya dhufaa jiranii karaa waltajjii dhiyaatanii takbiirtaan nuuf simadha. Abbaa Gadaa Ahmaddiin miseensa isaaniitii wajjin karaa waltajjii dhiyaatanii jiran. Kallattiidhaan sheekotii teenyatti isin deebisna. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد اللهم اجعل اجتماع irraa bakka buutanii as nu keessatti argamtan kabajamtoota ummata keenya kabajamtoota haawwanii fi shamarran keenya baga arraan tana sababa raammisiin magaalaa teenya magaalaa Harar magaalaa jaalalaatti waamicha ulamaa'ota keenyaa kabajjanii waamicha hayyoota keenyaa kabajjanii asitti argamtan isiniin jechuu barbaada. Ummata keenya du'aayiidha jaariitii asin nu gabbuusanii yoonii fi aamiin nu jalaa jechuu baattan qalbiidhaan nu cabaa. Mee hogguu takka harka keessan Rabbi jala ol qabaa aamiin nu jalaa jaa du'aayiidhaaf. Yaa tokkicha laman taane ka dukkantii isan daane آمين ka fageenyi isan daangeessine آمين ka waa namaa godhuudhaaf koree namaan mariisifne آمين ka waan ati namaa goote makluuqni deebi'ee si gaafachuu hin dandeenye. آمين Ni gartaa ni beektaa yaa Rabbi baankii teenya tana ol fuudhiinsi gad deebiinsi duuban jirre ol nuu kaasi. آمين Qalbii hawaasa keenyaa gara baankii tanaatti nuu deebisi. آمين Baankii tana bakka fiddee fidiiti yaa Rabbi khasnaa isiidhaan nyaqnuu godhi. آمين Hojjettoota isiidhaa jalaa fi gubbatti qalbii isaanii wal nuu taasisi. آمين Hunda keenya kan bahaa fi dhiyaa yaa Rabbi qalbii teenya gara baankii teenyaa tanatti yaa Rabbi nuu deebisi. آمين Warra guyyaa har'aan tanaa raffee iddoo garagaraa irraa yeroo isaa gubee qarshii isaa gubee asitti argame kana yaa Rabbi nuu milkeessi. آمين Ulamaa'ota keenya kaasirratti argamee fi kaasirratti hin argamin illee yaa Rabbi umrii isaanii nuu dheeressi. آمين Magaalaa teenyaa fi godina keenyaa fi naannoo teenyaa fi biyya teenya hunda yaa Rabbi nagee nuu godhi. آمين Amiin yaa Rabbi amiin. آمين Amiin. آمين وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله بحق سبحان ربك رب العزة. عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. جلكمني وهندا مقاربي رحمة قبوتي. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. ني بفنا آمين نجتني نجتني ربي نجيان نبولش نجيان نهاولشو ربي نجيان نبولش نجيان نهاولشو dogoggora nu haa oolchu, gadadoo nu haa lagu, gadadoo nu haa lagu, biyya teenya biyya nagayaa Rabbi nu haa godhu. Cirracha bayyaataa hammaaraan isin hin fixin, galaana bayyaataa dhugomtanii hin dhumina, handoodee hormata haa bonaa ganna lelisa, ji'a goobanaa tahaa bikkayyuu ifa, fayyaa nagayaa tahaa horaa bulaa deebana. وعلى ذلك بحق سبحان ربك ستي أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. الله أكبر الله أكبر. Keessummoota keenya takbiir taadhaan bakka nuuf deebisa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Qaba galatooma. ክቡር አባገዳዎችና የመጅሊስ ተወካዮች ኃላፊዎች እጅግ አድርገን እናመሰግናለን። ይሄንን ፕሮግራም በምረቃ ከፍተውልናል። አላሁ አክበር በማለት እንድታመሰግኑልኝ እጠይቃለሁ። አላሁ አክበር። እጅግ አድርገን እናመሰግናለን። ከዚህ በማስቀጠል የዕለቱን መርሃ ግብር ወደ መርሃ ግብሩ እንገባለን። የራሚስ ባንክ የቦርድ አባል የሆኑት በድሬዳዋ የፋይናንስና ኢኮኖሚ ልማት ቢሮ ኃላፊ የሆኑት ክብርት ሙሉካ መሐመድ ለዚህ ለፕሮግራሙ ታዳሚዎች የእንኳን ደህና መጣችሁ መልእክት እንዲያስተላልፉ በታላቅ አክብሮት ወደዚህ ወደ መድረኩ እንድትሸኙልኝ እጠይቃለሁ። Addee Mulukaa Muhammad itti gaafatamtuu faayinaansii fi misoomaa bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaadhaa tan taate ergaa baga nagayaan dhuftanii baankii Raammis bakka bu'uudhaan tan isinii dabarsitu. Ergaa miseensa boordiidhaa kan isinii dabarsitu Addee Mulukaa Muhammad. Kabajamtuu Addee Mulukaa takbiirtaan naaf simadha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masha Allah. የድሬዳዋ አስተዳደር የፋይናንስና ኢኮኖሚ ልማት ቢሮ ኃላፊ እንዲሁም የራሜስ ባንክ የቦርድ አባል ክብርት ወይዘሮ ሙሉካ መሐመድ ወደ መድረኩ በመምጣት ለዚህ ለታዳሚያን የእንኳን ደህና መጣችሁ ንግግር እንዲያደርጉ ወደ መድረክ እየመጡ ይገኛሉ። ሁላችሁም አላሁ አክበር በማለት ወደ መድረክ እንድትሸኙልኝ በአክብሮት እጠይቃለሁ። አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር። Allah ya jabaa heelaa fi quwwaa si qaba. Nuti heelaa fi quwwaallee hin qabnu si qabna. Nuti hin dibini nurraa qabi waan nu dhibaa. Khaliqa samii torbanii fi kandachiidha. Uumaa bareechee laalimee badii ummaadha. Mulukaa wajjin turtii gaarii kabajamtuu Aaddee Mulukaa hara waltajjii dhiyaatanii jiranii. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Na of kolchaa gaa tabba beetiin tabbaa gabbu'e. Duraan dursee ulamaa'ota keenya gurguddaa, hooggansoota keenya gurguddaa dura dhaabbadhee dubbachuudhaaf dirqama baankii bahachuu waan narra jiruu fi silaa ulamaa'ota keenya gurguddaa fi hooggansa keenya gurguddoo jaalatamtoota asitti argamuu jira. Saniifuu na of kolchaa dura isiniin jechuun barbaada. Itti aansuudhaan kabajamoo obbo Kadir Jawaar, kantiibaa bulchiinsa Dirree Dawaa, kabajamtuu aadde Roozaa Umar, itti aantuu pireezidaantii naannoo Hararii, kabajamoo obbo Geetuu Wayyeessaa, itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhina naannoo Hararii, Sheek Amiin Ibroo, akkasumallee sheekootii teenya, Shee Amma Watar, Shee Musaa Sawaalaa, ulamaa'ota keenya gurguddaan maqaa yaamiin, hooggansoota keenya kan bikka adda addaarraa asitti argamtan, maqaa tuquu baaddus akkuma jirutti sadarkaan keessan akkuma eegametti, jaalatamtoota ummata naannoo Hararii, Dirree Dawaarraa, Harargee Baharraa, mana fi abbaa jaarrata. Jaarrateellee ajjeerratee akka roobni hin seenne, akka caamaa fi roobaas hunda keessatti dahachuu dandahanitti abbaa jaarrata jettanii baankii Raammis abjuu yeroo dheeraadha kan ummanni muslimaa keessaa akka Harargee Bahaattis yeroo dheeraadhaaf akka biyyaatti dhabsuu yeroo dheeraaf gara faayinaansiitiin baankii ofii banatanii kaaznaa ofii keessa waa kaayatanii guyyaatti haajaman keessaa fudhatanii karaa halaaliin ittiin fayyadamuudhaaf bara dheeraadhaaf abjuu keessa turre, hawwaa turre, hawwiinullee hawwii seenya san wanni galmaan nu gahaa dhabnee turre. Garuu mootummaan jijjiirama haa galatoomuu, keessaahuu Dooktar Abiy Ahmad, muummeen ministeera Itoophiyaa, Itoophiyaan ta ummata hundaati. Itoophiyaan ta amantii hundaati. Itoophiyaan ta sabni hundi keessatti walqixxummaan jiraachuu qabudha. Kanaafuu hawaasni hundinuu dhimma isaa, quuqama isaa karaa dimokiraasii taheen bifa amantii isaa kabajeen gaggeeffachuu qaba bifa ja'uun seenaa addaatiin baankiin Islaamaa yeroo ammaa hanga afurii kan geessu banamtee Itoophiyaa keessatti hojii galtee jirti. San keessaa Raammis abdii ummata bal'aa, ummata bahaa guututti, akkasumallee dhihaanis, kaabaanis, kibbaanis ummanni Islaamaa keessaa ummanni Oromoo abdii guddaa irratti horatee banate keessaa isii tokko. Baankii tana galmaan ga'uuf, baankii tana bikka abdanne saniin ga'uuf, namni mana tokko jaaru bu'uura qofa lafa kaayee biraan deemu. Dhagaan bu'uuraa dhagaa jaama malee mana jaamu. Baankiinis bananii hulaa cufanii biraan deeman. Baankii banan san eeysaanitti qaawe dhiiroo karri qilleensi bareedaan seenuuf eeysaani. Eeysaani bikka qooyte tana cufna kan jiru hawaasa kana. Yookaan akkuma nama dachii duwwaarra dhagaa bu'uuraa lafa kaayee deemee taati. Odoo dhagaa bu'uuraa tahin manallee mana keessatti dalagamtu, mana islaamummaan keessatti dagaagtu, mana cuftinuu bifa shari'aatiin keessatti tajaajilamu, akka daa'ima kalee dhalatee lafaa ol guddatu, akka biqiltuu gaddaabanii bishaan obaasanii kunuunsaniitti baankii tana kunuunsuudhaaf qophiidha moo qophii miti? Mee maaliin naa ibsitan? Maaliin naa ibsitan? Rabbii warra jachattiis jecha san galmaan gahu nu haa godhu. Baankiin kun eega banamee, baankiin yeroo duraa keessaawuu waggaan duraa waggaa investimentiiti. Kana jechuun baankiin mana qofaa miti ka baankii jaamu. Baankii banne san meeshaalee barbaachistu teeknooloojiin dabalatee tajaajila hawaasni kun ittiin fayyadamu. Zamanni jaarraa 21ffaa keessa jirra. Jaarraa kana keessa keessaa'u teeknooloojiin. Bu'uura kanaa wajjin wal qabsiisee waan baankii kanaaf barbaachisu, hojjetaa as keessatti hojii kana bifa si'ataa taheen ummata keenya gammachiisuu danda'u, hoggansa akkasii dabalatee hojiin babal'aan hojjetamu barbaachisa. Kana keessatti, hojiilee hojjetamtu kana keessatti, maallaqni isin sheeriin bitattan, maallaqni kaapitaalli dura walitti qabame hojii kana eegala. Baankiin bu'a qabeessa kan taatu manni banamee, meeshaaleen barbaachistu guutamtee, teeknooloojiin barbaachistu guutamtee yoo kan usnee teenyu taate kasaaraa dhufa. Kan bu'a qabeessa taatu yoo bira qusanne, yoo irraa wajjiin dalaganne, yoo marroo walitti hidhanne. Qotee bulaan marroo walitti hidhatee waliin qotatee tabba baami. Baankii Raammisii wajjiin marroo walitti hidhachuu barbaachisa jechuudha. Marroo walitti hidhachuuf abbootiin qabeenyaa keenya qabeenya isaanii dhiisanii ganamaas galgalaas kanan akka sooressa Yaadataa Juneydiitiin dabalatee abbootiin reefu maqaan isinii dhawame tokko lama kaniin hin jenne yeroo hunda boordii Raammis bira dhufanii, kun asiin haa diriiru, baankii kana kan bananne kanaaf asiin tolchaa, asiin qaceelchaa jechuun deeggarsaa yeroo baay'ee baankii kana bira jiran jechuu. Shee Amiin Ibroo, kabajamoo Shee Amiin Ibroo, shari'aa boordii baankii Raammis kana ta'uudhaan bikka hundattuu, bikka hulaan baankii tanaa, maqaan baankii tanaa ka'u cufattu jiraatanii waan jallate akka abbaatti sirreessaa gorsaan Shee Jamaal Aliyyi, akkasumallee sheekotiin keenya baankiin kanaaf wirtuu duydaa tahanii, wirtuu duydaa namni yoon taane utubaa namni kunuu diriiree deemuu waan hin dandeenyeef jecha baankii tana sirreessuudhaaf ifaajii baay'ee godhanii jiran. Arrammoo hogguun akkanatti argu kan abdatan rabbumaa abdii guddaan ummata kiyyarraa harkadhe jechuudha. Abdiin guddaan maali? Arra istaadiyooma kana keessa walitti qabamnee deemuu qofa osoo hin tahin, abdiin guddaan namni akkaawuntiin banatin amma asirraa eegalee akkaawuntii baankii Raammis banatee, namni achitti hin qusatinii bikka biraatii qusannaa fi qabu. Haanni quncee wal gargaartee arba hiiti jaan. Bishaan dhabdhabii walit dhufeeti galaana tahee deema. Kanaafuu namni shilingii qabu, qarshii qabu baankii biraarraa baankii Raammisitti arrarraa sa'aa tanarraa kaasee qusachuudhaan, abbootiin qabeenyaa bikka barbaadan bikka biraatii qaban cufa baankii Raammisii wajjin dalagachuudhaan waliin galma karaa dheeraa deemuudhaan galma yaanne san carraa mootummaan keenyatti nuu kanne kanatti baankiin Raammis mul'anni si hogguu lafaa kaatu bishaan oloo yaa'u jaami. Namni keenya bishaan oloo yaa'u yoo gadoo ta'e malee jaami. Baankiin Raammis akka Afrikaa Bahaatti ol deeminsa kan agarsiistuu fi jecha bishaan oloo yaa'u ji'u san faalleessitee mul'ata guddaa olirratti mul'attee argamsiisuudhaaf kan karoorfatte. Mul'anni kun isiniin malee galman gahu. Daa'ima kaleessa ilma keessan akka isinii dhalatuuf fuusistanii ganda ambaa dheeyxanii waan seerri Itoophiyaa barbaadu guuttattanii ilma tokko fuusisachuuf hogguu warra ambaa dhaqan waan aadaan nama gaafattu guuttatanii, aadaa seerri Itoophiyaa gaafatu san guuttattanii baankii banattan. Ilma sana ammoo akka ilma horu, akka intala horu, akka soddaa biraa isinii fidu ka godhu isini. Baankiin Raammis ilma keessanii, ilmi keessan isinirraan beelawin, isinirraan dheebotin. Hulaasaa ganama dhaqaa laalaa, ilma abbaatu gorfataa, haadhaa gorfataa. Hawwanis abbootiinis ilma keessan ijoollee baankii Raammis daleeydu cufa bikka jiran laaltanii, damee baankiilee babal'isnee akkan soddaa jenne sanitti baankii halaal waan taate jecha soddaan dhufuus soddaa gaarii akka ta'u ni beeyna. Akka nu zallamne baankii halaal babal'ifattanii akka galmaan geenyu dhaam. Boordiin kabajaan akka inni ta'e asumaaniin isinit dabarsa. Kana keessatti wanni niin dogoggore yoo jiraattees asumaan afooynaa lillaay na of kolchaan isinin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamee jiraadha. Tokko sirraa waan namarratti hafu takkaa jira.